Dassasaa Birruu, Baaroo Tumsaa, Elomoo Qilxuu, Jaarraa Abbaa Gadaa, Abishoo Garbaa, Hayilee Fidaa, Maannoo Mazannir, Hayila Maariyaam Gammadaa, Garasuu Dhukii, Asaffaa Shaaroo Lammii, Bakar Abdii, Caalii Shonee, Oliiqaa Dingilii fi Of dhiyoodhaa raadiyoo intarneetii saatalaayitiin Haayilsaatii feesbuukiidhaan kanneen sagantaa keenya hordofaa jirtan dhaggeeffatoota keenya jaallatamoo akka mooltan kamisa muddee 3 bara 2020 akka lakkoofsa Itoophiyaatti immoo 3/24 bara 2013 keessummeessaan keessan irraan namoo daandiiti. Tarkaanfiin seera hojiirra oolchuu Tigraay keessatti sirna heera mootummaa hordofee gaggeessamaa jira jedhu afaan yaa'ii mana maree federeeshinii Adam Faaraa. Muummichi ministeera Ethiopiaa Abiy Ahmed kaleessa paartiilee morkattootaaf jaarmiyaalee siivikii waliin dhimma filannoo irratti dubbatanii jiru. Lammiiwwan Ethiopiyaa kuma hedduun lola Tigraay keessaa dheessuudhaan mooraalee baqattootaa Sudaan keessatti argaman weerara COVID-19 haaraaf saaxilamuu malu yaaddoon jedhu dhaga'amaa jira. Kanneeniif kabiroodhaaf haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna dhaggeeffatoota keenya. Produuseriin Tamsaasarraa Faasil Gabayyoo, Tamsaasa intarneetiif miidiyaa hawaasummaa akka qindeessitu immoo Tigisti Gammeeti oduuf gara tujubeettan sinna. Dhaggeeffatoota keenya oduun galgala kanaaf qabnu kunoo. Jaarmoliin gargaarsaa Itoophiyaa keessa jiran bakka waraansi ji'a tokkoof geggeessame uummata kumaan lakkaa'ame galaafatuu mala jedhameef rakkoon namoomaa amma jiru hammaate naannoo biyyattii falmisiistuu taate gara Tigraayitti gargaarsa erguuf qopheerra jiran. Tokkummaan mootummootaa roobii kaleessaa naannoo kanaaf gargaarsa namoomaa ittiin ga'uuf Itoophiyaa waliin waliigalteerra kan ga'e yoo ta'u hojjettoonni gargaarsaa loltoonni federaalaa naannolee isaan mootummaa Tigraay waliin keessatti wal waraanaa turan jala kanneen jiran naannolee Tigraay kan dhaqqaban ta'uun beekameera. Akka waliigaltee kanaatti erga waraansi sun jalqabe 3 qabee yeroo jalqabaaf midhaan, daawaa fi meeshaaleen gargaarsaa kabiroon uummata miliyoona 6 kanneen naannoo sanaa dhaqqabuuf jira. Muummichi ministeeraa Itoophiyaa Abiy Ahmed erga loltoonni federaalaa xumura torban darbee Maqalee qabatan jedhanii booda injifannoon argamuusaa beeksisanii jiru. Hoogganoonni Wahaat garuu gaarreen naannoo sanaa keessaa lola riphxee loltummaa itti fufuu isaanii dubbatu. Hojjetaan gargaarsaa tokko maddeen Tigraay keessaa maqaa dha'uun Rooyitersiif akka himetti naannoo sana gama kaabaa kibbaaf dhiya Maqalee keessatti lolli itti fufee jira. Uummati kumaan lakkaa'amu waraansa sanaan dhumuusaaf kanneen miliyoona 1 ol ta'an qe'ee irraa baqachuutu amanama. Uummati 45,000 ta'an biyya hollaa Sudaanitti baqataniiru. Torban kana baqattoota mooraa Umbra Qubaa ka Sudaan keessaa daawwatan muummichi barreessaan gumii baqattootaa Noorwee Jaan Eglaand har'a ibsa kennaniin konkolaattonni gargaarsaa maatiiwwan gargaarsa fedhaniif deeggarsa barbaachisu fe'atanii naannoo Tigraayitti sossoo'uuf qophaa'anii jiru jedhan. Hanqinni nyaataa waan jiruuf jecha meeshaaleen gargaarsaa daawaaf gargaarsi kanneen biroon battala barbaachisa jedhaniiru. Tokkummaan mootummootaa hojjettoonni lammiiwwan alaa naannoo sana gadhiisanii akka ba'an erga dirqisiifamanii booda rakkoo namoomaa naannaa sanaa keessatti hammaataa adeemeef gargaarsi naannoo sana akka dhaqqabu daandiin akka saaqamu jaarmolii gaafataa turan keessaati. Muummichi ministeeraa Abiy muddama jiru akka qabbanaa'u waamicha sadarkaa addunyaa dura dhaabbataa turan. Mootummaan isaanii paartii badhaadhinaa hundaa'e cimsuuf utuu yaalaa jiru muddama baatileef hammaataa adeemeen booda mootummaa naannoo Tigraay akka seeraan alaatti fudhatee jira. Mootummaan naannoo Tigraay nuusa jaarraa tokko oliif paartii biyya bulchu dhuunfatee ture. Afaan yaa'iin mana maree federeeshinii Itoophiyaa obbo Adam Faaraa akka jedhanitti waaltaalee heera biyyaan hundeeffamaniin akka murtaa'etti hojiin seera eegsisuu naannoo Tigraay keessatti hojjetamaa jira. Muummichi ministeeraa Abiy Ahmed 7 mootummaan federaalaa waraanaan gidduu akka seenu ajajanii jiran. Murtiin sun attamiin hojiirra akka oolu muummichi ministeerichaa miseensota mana mariif ibsa ni kennu jedhan obbo Adam. Kanarratti oduudhaa booda gabaasa qabna. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Konferensiin daldalaaf misoomaa ka tokkummaa mootummootaa weerarri COVID-19 biyyoota 47 kanneen guddataa jiran waggoota 30 keessatti dinagdeen isaanii akkaan gadi bu'uuf sababaa ta'uusaa gabaasee jira. Gabaasaa Liisaa Shilaayin Jiniivaa irraa ergameef jaallanne. Addunyaa irratti biyyoonni hiyyeeyyii ta'an dandeettii oomishaa qaban yoo jabeessanii ittiin dabalan ta'e haalli rakkisaan amma jiru kan hin fooyyofne ta'uu hayyoonni dinagdee gabaasa baasaniin hubachiisanii jiran. Waggaa kana keessa biyyoota guddina xinnoo agarsiisan jedhame gabaasaa haaraa ba'ee jira. Dhaabbata daldalaaf misoomaa kan tokkummaa mootummootaa yookaan UNCTAD jedhamuuf daayirektera kutaa Afrikaa fi biyyootii guddina xiqqoo agarsiisanii ka ta'an Paul Akiwumi akka jedhanitti biyyoonni guddinni isaanii xiqqaa ta'e
jabaatanii oomisha isaanii dabaluun diinagdee isaanii fooyyeffachuun rakkoo jijjiiramni qilleensaa fidee fi kufaatii diinagdee amma immoo dhukkubi COVID-19 fide dura dhaabbachuu qabu jedhaniiru. Kana malees humna namaa oomishu uumamaa fi qabeenya maallaqaa gargaaramanii michoomaan hojii hojjechuu qabu jedhu. Now, it is quite clear that LDCs, being commodity driven, need to move forward in the development paradigm. Akka ifatti amma mul'ataa jirutti biyyoonni guddina xiqqaa agarsiisan misoomaan guddachuuf oomisha qaban irratti hirkatanii deemuu qabu. Yeroo rakkisaa ta'e kan dhukkuba COVID-19 kanatti waan hundumaa waan cufameef jecha oomisha qaban illee gurgurtaaf ergachuu hin dandeenye kan silaa isaan guddisu kana turee jedhaniiru. Gargaarsi addunyaa duubatti harkifachuun rakkoo biraati. Sababiinsaas maallaqni kennamu hin jiru. Kan argatanis xiqqoo waan ta'eef liqaa biyyi alaarraa qabdu biyyoonni guddina xiqqaa agarsiisan kun ofirraa baasuu hin dandeenye. Biyyoota guddina xiqqaa agarsiisan jedhamee gabaasni kun tarreesse keessaa Baangilaadesh, Kaamboodiyaa, Ethiopiyaa, Laa'os, Maayinamaar, Neepaalii fi Ruwaandaan dandeettii oomisha qabanii bifa ammayyaa qabsiisuun humna oomisha qabanii gara caasaa diinagdee gaariitti ceesisanii jiru jedhan. Hawaasni addunyaa hojii investimentii maallaqaa fi deeggarsa isaa biyyootii guddina xiqqaa agarsiisaa jiraniif godhu diinagdee isaanii akka jajjabeessu sadarkaa biraattis akka ce'u akka godhaniif jaarmiyaan tokkummaa mootummootaa kan daldalaaf misoomaa gaafatee jira. Hojjettoonni gargaarsa namoomaaf aangawoonni naannoo lama Naayijeeriyaa kaaba gama bahaa keessatti kanneen argaman loltoota garee Islaamummaan iggitamuu isaanii aangawoonni nageenyaa lama kaleessa ibsanii jiru. Roobii darbe kutaa Boornoo ganda walkittiitti kan argamu keellaa sakatta'aa irratti garee riphxee loltootaan ukkaamsamanii butamuu isaanii maddeen kun AFP'f ibsaniiru. Kanneen iggitaman kun aangawoota naannoo lamaaf hojjettoota gargaarsaa tokko ta'uu malee dhaaba kamiif akka hojjetan hin ibsamne. Aangawoonni lamaan xumura torbanii filannoon naannoo bakka itti geggeeffame magaalaa Moobaar irraa gara magaalaa guddoo naannoo sanaa Maayiduguuritti deebi'aa akka turan ta'uun maddeen ibsaniiru. Erga bara 2009 Bookoo Haaraam hokkara jalqabee as filannoon kutaa Boornoo kun isa jalqabaati. Erga sanaa qabee namoonni 36,000 ta'an yoo du'an kanneen miliyoona 2 ol ta'an immoo qe'ee isaanii dhiisanii baqataniiru. Gaanaan COVID-19tti duula geggeessiteen lakkoofsa namoota du'anii 323 qofaa ta'uusaaf galateeffamtee jirti. Haa ta'u malee ogeessonni eegumsa fayyaa torbanneen dhufu keessa geggeeffamuuf ka jiru innaa duula filannoo vaayirasichi tamsa'uu mala yaaddoo jedhu qabaachuu isaanii ibsaniiru. Tajaajilli eegumsa fayyaa Gaanaa dhiyeenya akka beeksisetti 80% kan ta'an lammiiwwan Gaanaa maaskii kaayyachaa jiran kunis ajaja duraan kennamerraa kan gadi bu'e ta'uun beekameera. Baatii darbe pireezidaanti Naanaa Akuufo-Addoo lammiiwwan Gaanaa innaa duula filannoo muddee 7 maaskii akka kaayyatan waamicha dabarsaniiru. Hoogganoonni addunyaa 100 ta'aniif aangawoonni mootummaa sadarkaa olaanaa sadarkaa addunyaatti duula COVID-19tti geggeeffamuuf deebii kennuu akkasumas tarsiimoo dandammachiisaa qopheessuuf jecha walgahii addaa ka gumii tokkummaa mootummootaa viidiyoodhaan geggeessuuf jiru. Pireezidaantii gumii sanaa Voolkaan Booskreef dubbii himaa kan ta'an Birendan Vaarmaa akka jedhanitti kaayyoon walgahii addaa kun ka fuulleeffate biyyoota tokkummaa mootummootaa waaltaalee dhuunfaa kaampaaniilee talaallii oomishan gidduutti tarsiimoo gamtaa qopheessuuf akka ta'e beeksisee jira. Associated Press akka gabaasetti walgahiin lammataaf xumuraa kan jimaata dhuftu mata duree 3 irratti fuulleeffata. Qaamni addunyaa weerara kanaaf deebii ni kennu talaallii vaayirasii koronaa ilaalchisee fooyya'ina amma argameef sababaa weerara kanaan dandammachiisa dinagdee addunyaa ka jedhu irratti. Sagantaan misoomaa ka tokkummaa mootummoota qorannaa ifa godheen weerarri COVID-19 uummata itti dabalaa miliyoona 200 fi miliyoona 7 iyyummaa hamaaf saaxiluu mala jechuun ka tilmaame yoo ta'u lakkoofsi kunis bara 2030tti gara biliyoona 1 ol guddachuu mala. Walgahiin kamisaa har'aa ka dhaga'ame innaa uummanni naannoo addunyaa miliyoona 1.5 ta'an COVID-19 dhumanii kanneen miliyoona 64 fi 5 ta'an du'anitti. Yuunaayitid Isteetsi keessaa namoonni miliyoona 13.9 COVID-19 yoo qabaman kanneen 273,836 ta'an du'aniiru. Tarkaanfiin seera hojiirra oolchuu Tigraay keessatti sirna heera mootummaa hordofee geggeessamaa jira jedhu afaan yaa'ii mana maree federeeshinii Adam Faaraa. Muummichi ministeeraa Abiy Ahmed haala waliigalaa Tigraay keessa jiru ilaalchisee yeroo ittaanutti manicha mareef ka gabaasaa dhiyeessan ta'ullee dubbatan.
Guyyaan sabaaf sablammootaa bara kanaa ka waggootaaf maqaa sabaaf sablammootaatiin daldalaa ture gurmuun Iwaat injifatamuu isaatii booda kan ayyaaneffame waan ta'eef adda isa taasisaa jiru Badanfaaraa. Saayidaamxootu Finfinneerraa gabaase. Afayyaa'in mana maree federeeshinii Adanfaaraa Hewaat gocha seeraan alaarraa akka deebi'uuf irra deddeebiidhaan manni marichaa waamicha godhuufis gochoota heera mootummaa balaarra buusanirraa of qusachuu hin dandeenye jechuun ibsan. Haala kana hordofuudhaan manni maree Hewaat akka jigu qaamoleen hojii raawwachiistus beekamtii akka hin qabaanne manni maree federeeshinii murtii dabarseeraa jechuun obbo Adanfaaraa ibsaniiru. Naannoo Tigraayitti bulchiinsi yeroodhaa akka hundeeffamuuf manni maree federeeshinii murteessuusaa fi murteen kunis heera mootummaa hojiirra oolchuuf labsii lakkoofsa 359 muraa 95 ba'e bu'uura taasifachuudhaan akka ta'e kan ibsan afayyaa'in kun mootummaan garee kana seera jala oolchuuf tarkaanfii fudhate nageenya lammiileen naannoo sana jiran karaa eegen jechuun ibsaniiru. Dulli olaantummaa seeraa kabachiisuu bu'uura heera mootummaan haala ga'umsaaf bu'aa qabeessa ta'een raawwatamuusaas manni maree gamaggameeraa jechuun afayyaa'in mana marichaa Adanfaaraa ibsaniiru. Manni maree federeeshinii fuuldurattis wantoonni naannoo Tigraay keessatti raawwataman bu'uura heera mootummaatiin raawwatamuu dhabuu isaanii kan hordofu ta'a jechuun kan dubbatan obbo Adam haala naannoo sana keessatti mul'achaa jiru. Yeroo dhiyootti muummee ministeera Itoophiyaa Abiyyi Ahimad mana mareetiif gabaasanii dhiyeessuu jedhan. Guyyaa sabaaf sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa yeroo 15ffaadhaaf kabajame ilaalchisuudhaan har'a magaalaa Finfinneetti agarsiisa aadaa eegale irratti haasawaa kan taasisan afayyaa'in mana maree federeeshinii Adanfaaraa ayyaanni bara kanaa maqaa sabaaf sablammootaatiin kan daldalaa ture gareen Hewaat yeroo inni itti injifatameen walirra ooluunsaa adda taasisaa jedhan. የሀገራችን ብሔሮች ብሔረሰቦችና ህዝቦች ayyaanni baranaa sabaaf sablammootni uummattootni Itoophiyaa mirgoota heera mootummaatiin kennameef akka hin kabajamneef maqaa isaaniin daldaluu irra darbee walqixxummaa faqaan akka itti fayyadaman dhimma kan hin qabne gareen Hewaat wareega raayyaan ittisa biyyaa kaffaleen yeroo injifatame buleesaa kan kabajamu waan ta'eef adda isa taasisa. የሚከበር በመሆኑ ልዩ ትርጉም የሚሰጠው ነው። Guyyaan sabaaf sablammootaa guyyaa itti heerri mootummaa biyyattii mirkanaa'eera. Guyyaa itti mirgi walqixxummaa sabaaf sablammootaa itti mirkanaa'eera. Kanaaf sabaaf sablammiin biyyattii keessa jiran waltajjii ittiin wal baranidha jechuun obbo Adam dubbatan. ሀገራችን ኢትዮጵያ የተለያዩ ብሔሮች ብሔረሰቦችና ህዝቦች ለረጅም ጊዜ በጋራ የኖሩባት ህብረ ብሔራዊ ሀገር ናት. Itoophiyaan biyya sabaaf sablammootniif uummattootni Itoophiyaa keessa jiraatan eenyummaa fi aadaa akkasumas duudhaa isaanii walii kabajanii wal danda'anii keessa jiraatan. Biyya keenyatti heddummina jiru kabajuun aadaa amantaa fi duudhaa walii kabajanii jiraachuudhaan wal ta'anii duudhaa biyyaalessaa ijaaruun ni barbaachisa. Kana gochuuf ammoo heerri mootummaa Itoophiyaa akka aadaa, seenaa fi duudhaa isaanii guddifatan tumee jira. Ta'us sadarkaa barbaadamutti irratti hin hojjetamne. Namootni aangoorra turan akka wantootni kunneen hin guddanne hojiiwwan diigoo ta'an hojjetaa turanii jiru. Kanaafuu agarsiisni aadaa akkanaa hiika guddaa qaba. Namoonni raadiyoon sagalee Ameerikaa dubbise yaada kennaniin guyyichi guyyaa itti lammiileen biyyattii keessa jiran aadaa, seenaa fi duudhaa isaanii walirraa qooddatan jechuun ibsaniiru. Maqaan kiyyaa Bakkaalaa Usmaa'il jedhama. Kun magaalaa Hararraa as dhufne jechuudha. Alla hedduu wallaahi gammadeetiin jira. Sabaa fi sablammoota dilaa kanaa wajjin asitti wal arkuun anaaf waan guddaadha. Carraa guddaadha. Carraa guddaattiin fudhe jechuudha. Guyyaa sabaa fi sablammoota gisee kabajamu guyyuunumaan dhufa. Bu'aan inni qabullee hedduudha. Tokkoffaan maali? Kun akkanatti akka agartuutti sabaa fi sablammoota wajjin akkanitti wal arkinee tokkummaa keenya cimsinee uummanni Itoophiyaa cuftinu sabaa fi sablammoonni cuftinu takka taanee kun akkana waltajjii takkatti wal arkineeti jaalala keenyaas tokkummaa keenyaas akkanatti wal ibsina hedduu gaariidha. Aadaa walii baruu keessatti kun hedduudha jechuun qiyyaammaa ani aadaa Hararii malees aadaa hedduun hin beekamu. Maaliif guyyuu itti hirmaachaatti hin jira miti. Saniif jecha aadaa namayyuu na gaafattee akka gaariitti hin beeka. Saniifuu gaariidha akka gaariitti gaariidha. Aadaan barisoo jedhama. Iddoo dirree sabaaf sablammoonni itti wal arganidha. Aadaa ofii barachuun aadaan kun ammoo aadaan hambaadhaa jira. Fakkeenyaaf hambaalee aadaa ilaaltee baratu jira. Nyaataa dhugaatiin jira. Uffannaan jira. Sirbi jira. Aartiidhaan jechuudha. Kanaaf carraan dirreen akkana uumamu kun
hedduu gaariidha jedhee nama. Manni wal beekan wal kabajanii wal kabajuun duratti kabaja walii beekuun dirqama jedhee yaada. Kanaaf carraa eenyu akka ta'e ittiin hubannuudha. Kana qofa osoo hin taane sabaaf sablammoota biyya kanaa gaafa jedhamu eenyufaa wanti jedhamu suniyyuu wanta gaafii keessa galuu danda'u ture. Garuu wanti kun carraan akkanaa kun uumamee sabaaf sablammoonni biyyi kun qabdu Itoophiyaan sabaaf sablammoota eenyufarraa akka ijaaramte carraa barachuuf yookaan wal barsiisuuf uuma waan ta'eef baay'ee gaariidha. Kanaaf saboota biyya kana keessa jiran keessa akka saba guddaa tokkotti dhufneerra nullee of barsiifneerra jennee yaadna hamma nurraa eegamullee ta'uu baatu. Garuu hujmaaniin guddaallee qabaannu hamma tokko of barsiifneerra deebinee ammoo saboota kaanillee carraa barachuu arganneerra waan ta'eef guyyaa godoon ኢትዮጵያatti በየ ላለሙት እኔ ከደቡብ ብሔር ብሔረሰቦች ከጎፋ ዞን ነው የመጣሁት። ስሜ መተካሽ ወዳጆ ይባላል። መቃን ኮ መተካሽ ወዳጆን ጀራማ ናኖ ሰባ ሰብለሞታፍ ኡመቶተ ኪባ ጎፋራን ኑፊ ጉያን ሰባብ ሰብለሞታፍ ኡመቶተ ኢትዮጵያ የሮ 15ፋዳፍ ከበጀሙ tokkumማ ኬኛፍ እሬዳ ሰባ ሰብለሚን ብየቲ አዳ ሰፉፍ ሴናሳ ወሊፍ አከቤኩ አከወል ከበጁ ከወል ጃለቱፍ ጉያን ኩን ወልተጂ አዳቲ ጉይቺ ካን ከበጀሙ ሰዳስ ድግደም ሰገል ሀተው መሌ አገርሲስኒ አዳ ጀለቡልቲ ረቲ ገገፈማ ጅሩ አያንቺ ሚደክሲራ darawwal barachuufis daandii saaqeera. Keessumaa dubartootaaf guyyaa addaati jechuun danda'a. Guyyaa heerri mootummaa biyyattiitti mirkanaa'e guyyaa kanarratti immoo walqixxummaan dubartootaas heerarra waan ta'eef guyyaa addaatiin jira an akka dubartiitti. Fuuldurattis guyyaan kun kabajamuun cimeetti fufuu qabaan jira. Har'a Finfinneetti kan eegale agarsiisni aadaa guyyaa sabaaf sablammootaa yeroo 15ffaadhaaf kabajamu sababeeffachuun qophaa'e saboonni 76 kan manni maree federeeshinii beekamtii kenneef irratti hirmaataniiru. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif Tsahaayidam. Akkuma hedduun lola Tigraay keessaa dheessuun daangaa qaxxaamuranii mooraalee baqattootaa Sudaan keessa jiran weerara COVID-19 haaraaf saaxilamuu malan yaaddoon jedhu dhaga'amaa jira. Namni vaayirasichaan qabamuun isaa mirkanaa'e agammaatti gabaasamuudhaa baateeyyuu yaaddoon jiru garuu guddaadhaa jedhama. Gabaasaa Naabaa Muhiddin Alqadariif Sudaan irraa ergiteetu jubeetu dhiyeessa. Baatii darbe keessa lammiiwwan Itoophiyaa 40,000 ta'antu lola Tigraay keessaa baqachuudhaan mooraa Sudaan gama bahaa keessa jiru keessa dahatanii jiru. Kanneen gamas seenan mooraalee 3 kan magaalaalee Qaadrii fi Kasaalaa keessa qubataniiru. Kan umriin waggaa 32 Tasfaayee Aleef haati warraasaa Ulfi waraansa sana jalaa baqachuuf Humaraarraa kan godaanan yoo ta'u amma garuu mooraalee sana keessaa tokko keessatti weerarri COVID-19 isaan mudachuuf jira. تخلو كاب كتما سيتي حمارة أيو كتما سيتي حمارة قدم كل كورونا فيروس ترى أيو لزنهار أيو منقستون مقصاري Humaraa keessaa vaayirasiin koronaa hangi tokko mudateera. Garuu mootummaadhaan to'atameera. Sababiin lolli naannoo sana jiruuf gara Sudaanitti hambaqadhee jedhe. Haa ta'u malee sababa haala jireenya mooraa keessaan kan ka'e tamsa'ina COVID-19 kutaa keessa jiraataniif hanqina bishaanii ilaalchisee yaaddoo qabaachuusaa dubbata. Mooraa bakka dunkaana xiqqoo tokko keessa yoo xiqqaate baqataan 6 keessa jiraatu keessatti walirraa hiiqinsi hawaasaa rakkisaadha. Namoonni nyaata, bishaan yookaan uffata qorraa argachuuf akkasumas bakka bishaanniif saamunaa ga'an hin jirre gareedhaan tuucha'anii jiraatu. Hojjettoonni gargaarsaa balaa vaayirasiin koronaa qabu akeekkachiisuudhaan mala ittiin tamsa'ina vaayirasichaa ittisan baqattoota barsiisaa jiran. Keellaa namoonni qofaatti baafamanii keessa turanis hojjetamaa jira. صف سكاني هنا موجود عدد كبير وعايشين في ازدحام زي ما شايفين انتم يعني زحمه مبالغه واحتمال يكون اصلا في كورونا لانه جايين من Yuusuf doktora kilinikii Raqubaa keessaati. Uummata baay'inni isaa hedduuf lakkoobsi guddaan baqattootaa tamsa'ina vaayirasichaaf saaxilamuu mul'isa. Namoonni vaayirasichaan qabamuun isaanii shakkaman hangi tokko waaltaa qofaatti tursiifaman kan godina waraanni jiru keessaa baqatan carraan ittiin gara mooraa kanaa dhufan jiraachuu mala jedhan. Weerarri COVID-19 marsaan lammataa guutummaa Sudaan keessatti kan babal'ate yoo ta'u namoonni 17,000 vaayirasichaan qabamuun yoo gabaasamu hedduun du'aniiru. Mootummaan yuunivarsiitiiwwaniif manneen barnootaa kan cufe yoo ta'u uggura itti dabalaa kaa'uun yoo irra jiraate itti yaadaa jira. Jaarmiyaan baqattootaa akka tokkummaa mootummootaa rakkoo kana dura dhaabbachuuf gargaarsa sadarkaa addunyaatti dabalaa gaafateera. Baqattoonnis haala jireenya gamasiin wal baruuf yaalaa jiran bakka gabaa xiqqoo naannoo mooraa sanaatti tolchuudhaan gandeen dhiyoo jiran tajaajiluuf yaalaa jiru.
Gama biraan namoonni walitti tuucha'anii jiraachuu rakkoonni fidu salphisuuf jecha mootummaan Sudaan Kaartuum irraa fageenya kiiloomeetira 250 irratti mooraa baqataa haaraa hundeessaa jira. Karagaa jirtan as Waashingtan DC irraa kan dabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Muummichi ministeeraa Ethiopiyaa Abiy Ahmed kaleessa paartilee mormitootaaf jaarmiyaalee siivikii waliin dhimmoota filannoo irratti dubbatanii jiru. Filannoon dhufaa jiru akka dheeressamu gaaffileen paartilee siyaasaan dhiyaatan kan uummata burjaajessanii jiran muummichi ministeeraa Abiy gabaasa Masfinarraa ga'e jaallanneetu dhiyeessa. Waajjirri muummichi ministeeraa marsariitii isaa ifa jiru irratti akka beeksisetti qabxiileen hirmaattonni walga'ichaa kaasan keessa dhimmootiin bu'uuraa utuu hin guutamin filannoo gaggeessuu fi muddamuun sirrii mitii ka jedhu keessatti argama. Muummichi ministeeraa Abiy Ahmed garuu paartileen siyaasaa tokko tokko kanneen filannoon yeroo biraatti darbuu hin qabu jechaa turan amma yaada isaanii jijjiiruun yeroo biraatti akka darbu gaafachuun uummata waliin dhahuudhaa jedhan. Filannoon guutuu biyyaa inni itti aanu kun komeen ammaan dura ka'aa turan akka lamuu hin raawwatamne ta'ee akka xumuramaniif mootummaan isaanii irratti qiyyaafatee kan hojjetu ta'uu muummichi ministeeraa Abiy ibsanii jiru. Filannoo gaggeessuuf kan barbaachisan dhimmootii bu'uuraa fi seerri guutamuu qaban jiru ka jedhan hirmaattonni walga'ichaa qooda qaamonni keessatti hirmaatanii fi taajjabdoonni akka dambii filannoon itti gaggeeffamuun sirnaan hojiirra haa oolu paartileen morkitootaa seerarra akka jirutti filannoo keessatti haalli itti hirmaatan haa qophaa'u jechuun hirmaattonni gaafataniiru. Muummichi ministeeraa Abiy deebii kennaniin deemsi filmaataa itti fufaa rakkoo mudatan wal cina furuun akka barbaachisu ibsaniiru. Yaadii uummanni kennu adda addaa haala itti keessummeessuun danda'amu jiraachuu qabaa ka jedhu yaadiin morkattootaa kun ijaarsa demokraatawaaf barbaachisaadha jechuudhaan Dr. Abiy ibsanii jiran. Paartii biyya bulchaa jiru dabalatee dhaabbattoonni siyaasaa hunda keessa gocha malaammaltummaa fi naamusa dhabiinsaa ittisuun barbaachisaa ta'uu dubbataniiru. Mootummaan rakkoo filannoo dura mudatan haala itti furamuu qaban kan ilaaleen mari'ataa kan jiru ta'uu fi filannoon dhufu demokraatawaa fi kan haqaa hunda hirmaachisee akka ta'u irratti hojjetamaa jira jedhaniiru. Abbummaa lafaa waliin wal qabatee gaaffii waggootii dheeraaf dhiyaatan akka turan kan mirkaneessan Dr. Abiy gaaffileen kun deebii kan argatan uummata bulchiisa naannoo gaaffii kana kaasan waliin marii gaggeeffamuu fi rakkoo kana furuuf koomishina hundeeffame qorannaan ni dhiyeessu irratti hundaa'uun akka ta'e dubbatan. Paartilee morkattootaa fi waldaalee siivikii waliin marii gaggeeffame kanarratti abbaa alangaa muummichi Dr. Geediyoon Ximootiyoos bu'aa filannoo guutuu biyyaa akkasumas kanneen keessatti hirmaatan qoodi isaan qaban maal akka ta'e yaada ittiin ka'umsaa dhiyeessanii jiru. Gama kaaniin Ethiopiyaa keessatti filannoo gaggeessamuuf haalli mijataan jiraatuyyuu waan hojjetamuu qaban akka jiran hoogganoonni paartilee morkitootaa BOF ibsanii jiru. Filannoo haqaaf demokraatawaa gaggeessuuf haal dureen guutamuu qaban jiru ka jedhan keessaa dura taa'an paartii demokraatota Tigraay Dr. Aragaawii Barhee tokko turan. Waan hundumaa guyyaa tokkotti milkeessuun yoo dadhabameeyyuu mirgoonni namoomaa fi ka demokraasii mirkanaa'uu qabu ejjennaa jedhu qaban. Filannoo gaggeessuuf waan guutamuu qaban kan ilaaleen yaada ka dhiyeessan dura taa'an paartii Ethiopiyaa Sooshaal Deemokiraat ka ta'an Dr. Bayyane Phexros kanneen filannoo raawwachiisan ittaantummaa naannoo fi siyaasa hordofuun filatamuu hin qaban jedhan. Hojii sanaaf ga'oo ta'uu isaanii fi itti gaafatamni kan itti dhaga'amu ta'uu ilaalchisee irratti fuulleeffamuu qabaa jedhu. Dr. Bayyaneen deeggarsa maallaqaa deemsa filannoof kennamu kan ilaaleen ragaa ifa ta'e hin qabnu akkasumas kaadhimamtoota qopheessuu irratti danqaan mudateera jedhu. Kaadhimamaan paarlaamaaf dhiyaatu namoota hanga 2,000 ga'an mallatteessisuu qabaasa jedhus qeeqaniiru. Dura taa'aan eezamaa obbo Yeeshiwaas Asaffaa filannoo kana yeroo isaa dheeressuun sirrii miti garuu hojiin hojjetamuu qaban jiru jedhaniiru. Walitti qabduun boordii filannoo Itoophiyaa adda Burtukaan Miidhagsaa paartilee morkituun nageenyaa fi sochii godhan kan ilaaleen yaaddoo qaban irra deddeebi'anii dhiyeessaniyyuu rakkoon mudatee jedhaniif ragaan deeggaranii hin dhiyeessine jechuun marii gaggeeffame irratti dubbatan. Gaaffii gurguddoo ka'an furuuf akkasumas waliigaltee irra ga'uuf paartilee morkitootaa mootummaa fi boordii filannoo gidduutti
mariin akka gaggeeffamuuf gaafachuu isaanii Masfin Arraagee gabaaseera. Dhaggeeffattoota keenya kan dhagaa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Kanatti aansinee ibsa gulaalaa kan imaammata Yuunaayitid Isteetsi calaqqisu isiniif dhiyeessina. Muddeen tokko guyyaa eedsii addunyaa guyyaa HIV eedsii ilaalchisee hubannoo jiru ol kaasuu akkasumas dhibee kanaan lammiiwwan lubbuu dhabaniif guyyaa gadda itti ibsani. Qabiyyeen waggaa kanaa weerara HIV eedsii dhabamsiisuu dura dhaabbachuuf dhiibbaasaa ka jedhu. Galma misooma mileeniyeemii tokkummaan mootummoota bara 2000 keessa lafa kaa'e waliin guyyaan eedsii addunyaa kabajamuun hubannoo sadarkaa addunyaaf namoota harka qalleeyyii vaayirasichi dhiiga isaanii keessa jiruuf deeggarsa godhamu babal'isuuf yaalii godhamuuf gumaacha guddaa qabaateera. Bara 2003 keessa bulchiinsi pirezidantii Ameerikaa duraanii ka Joorji W. Bush karoora pirezidantii kan yeroo hatattamaa dandammachiisa eedsiif jedhu hundeessee jira. Sadarkaa addunyaatti dhibee tokkotti duuluuf biyya kamiinuu caalaa cicha guddaa argameef deeggarsa paartii lamaanuu kan argate ture. Har'a uummata miliyoona 38tu HIV eedsii waliin jiraata. Kanneen keessaa ga'eessonni 68 hanga waxabajjii bara 2020tti dawaa lubbuu dheeressu fudhataniiru. Kun lakkoobsa guddaa fakkaatus bara 2004 keessa lakkoobsi namoota eedsiidhaan du'anii 60% kan gaccabe akkasumas namni haaraa vaayirasichaan qabamu erga bara 1997 qabee 40% gaccabuusaa jaarmiyaan dhimma eedsii ka tokkummaa mootummootaa ibsee jira. Milkaa'inni irra hedduun karaa sagantaa gargaarsa mootummaa Ameerikaa PEPFAR kan argame yoo ta'u, erga hundeeffame waggoota 18 qabee lubbuu uummata miliyoona 20 du'a kan oolche yoo ta'u, vaayirasicha akka ofirraa ittisan gargaaree jira. Kan biyyoota 50 ol ta'an keessatti hojjetaa jiru PEPFAR biyyoonni michoota ta'an weerara vaayirasichaa to'achuuf ennaa tattaafatan bakka jeeqamni jiru nagaan akka bu'u gargaareera. Waggaa kana hanga fulbaana 30tti PEPFAR uummata miliyoona 17.2 dawaa lubbuu dheeressu akka argatan kan gargaare yoo ta'u, daa'imman miliyoona 2.8 haadholii vaayirasiin HIV dhiiga isaanii keessa jirurraa dhalatan vaayirasicharraa walaba akka dhalatan gargaareera. Kanneen miliyoona 6.7 ta'aniif maatiin irraa du'aniif kanneen kunuunsa godhaniifis deeggarsa barbaachisu dhiyeessee jira. Waggaa kana COVID-19 HIV eedsiif deebii sadarkaa addunyaa godhamutti gufuu ta'ee jira. Haa ta'u malee biyyoonni michoota ta'an keellaalee PEPFARiin deeggaraman laaboraatooriiwwaniif caasaa dhiyeessii meeshaa gargaarsaatti gargaaramuudhaan duula COVID-19 ittisuuf godhamu cimsuu akkasumas deebii HIV eedsii ittisuuf ta'u boodatti akka nafne gargaaraniiru. Hoogganni Ameerikaa sadarkaa addunyaatti HIV eedsiitti duuluu ilaalchisee karaa sagantaa deeggarsa yeroo hatattamaa kan pirezidaantiin akkuma cimetti jiraa jechuudhaan pirezidaanti Doonaald Tiraamp dubbataniiru. Tattaaffiin kunis weerarri HIV eedsii balaa uumuurraa hawaasa keessatti gara to'atamutti akka ce'u godheeraa jechuudhaan gulaalaan har'aa yaada. Tokkummaan mootummootaa roobii kaleessaa naannoo kanaaf gargaarsa namoomaa ittiin ga'uuf Ethiopiyaa waliin waliigalteerra kan ga'e yoo ta'u, hojjettoonni gargaarsaa loltoonni federaalaa naannolee isaan mootummaa Tigraay waliin keessatti wal waraanaa turan jala kanneen jiran naannolee Tigraay kan dhaqqaban ta'uun beekameera. Akka waliigaltee kanaatti erga waraansi sun jalqabe sadaasa 4 qabee yeroo jalqabaaf midhaan, daawaa fi meeshaaleen gargaarsaa kabiroon uummata miliyoona 6 kanneen naannoo sanaa dhaqqabuuf jira. Muummichi ministeeraa Itiyoophiyaa Abiy Ahmed erga loltoonni federaalaa xumura torban darbee Maqalee qabatan jedhanii booda injifannoon argamuusaa beeksisanii jiru. Hoogganoonni Wahaat garuu gaarreen naannoo sanaa keessaa lola riphxee loltummaa itti fufuu isaanii dubbatu. Hojjetaan gargaarsaa tokko maddeen Tigraay keessaa maqaa dha'uun Rooyitersiif akka himetti naannoo sana gama kaabaa kibbaaf dhiya Maqalee keessatti lolli itti fufee jira. Uummati kumaan lakkaa'amu waraansa sanaan dhumuusaaf kanneen miliyoona 1 ol ta'an qe'ee irraa baqachuutu amanama. Uummati 45,000 ta'an biyya hollaa Sudaanitti baqataniiru. Ka torban kana baqattoota mooraa Uumra Quubaa ka Sudaan keessaa daawwatan muummichi barreessaan gumii baqattootaa Noorweey Jaan Eglaand har'a ibsa kennaniin konkolaattonni gargaarsaa maatiiwwan gargaarsa fedhaniif deeggarsa barbaachisu fe'atanii naannoo Tigraayitti sossoo'uuf qophaa'anii jiru jedhan. Hanqinni nyaataa waan jiruuf jecha meeshaaleen gargaarsaa daawaaf gargaarsi kanneen biroon battala barbaachisa jedhaniiru. Tokkummaan mootummootaa hojjettoonni lammiiwwan alaa naannoo sana gadhiisanii akka ba'an erga dirqisiifamanii booda rakkoo namoomaa naannaa sanaa keessatti hammaataa adeemeef gargaarsi naannoo sana akka dhaqqabu daandiin akka saaqamu jaarmolii gaafataa turan keessaati.
Muummichi ministeeraa Abiy muddama jiru akka qabbanaa'u waamicha sadarkaa addunyaa dura dhaabbataa turan. Mootummaan isaanii paartii badhaadhinaa hundaa'e cimsuuf utuu yaalaa jiru muddama baatileef hammaataa adeemeen booda mootummaa naannoo Tigraay akka seeraan alaatti fudhatee jira. Mootummaan naannoo Tigraay nuusa jaarraa tokko oliif paartii biyya bulchu dhuunfatee ture. Afaan yaa'iin mana maree Federeeshinii Itiyoophiyaa obbo Adam Faaraa akka jedhanitti waaltaalee heera biyyaan hundeeffamaniin akka murtaa'etti hojiin seera eegsisuu naannoo Tigraay keessatti hojjetamaa jira. Muummichi ministeeraa Abiy Ahmed 7 mootummaan federaalaa waraanaan gidduu akka seenu ajajanii jiran. Murtiin sun attamiin hojiirra akka oolu muummichi ministeerichaa miseensota mana mariif ibsa ni kennu jedhan obbo Adam. Kanarratti oduudhaa booda gabaasa qabna. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Konferensiin daldalaaf misoomaa ka tokkummaa mootummootaa weerarri COVID-19 biyyoota 47 kanneen guddataa jiran waggoota 30 keessatti dinagdeen isaanii akkaan gadi bu'uuf sababaa ta'uusaa gabaasee jira. Gabaasaa Liisaa Shilaayin Jiniivaa irraa ergameef jaallanne. Addunyaa irratti biyyoonni hiyyeeyyii ta'an dandeettii oomishaa qaban yoo jabeessanii ittiin dabalan ta'e haalli rakkisaan amma jiru kan hin fooyyofne ta'uu hayyoonni dinagdee gabaasa baasanii hubachiisanii jiran. Waggaa kana keessa biyyoota guddina xinnoo agarsiisan jedhamee gabaasaa haaraa ba'ee jira. Dhaabbata daldalaaf misoomaa kan tokkummaa mootummootaa yookaan UNCTAD jedhamuuf daayirektera kutaa Afrikaa fi biyyootii guddina xiqqoo agarsiisanii ka ta'an Paul Akiwimi akka jedhanitti biyyoonni guddinni isaanii xiqqaa ta'e jabaatanii oomisha isaanii dabaluun dinagdee isaanii fooyyeffachuun rakkoo jijjiiramni qilleensaa fidee fi kufaatii dinagdee amma immoo dhukkubi COVID-19 fide dura dhaabbachuu qabu jedhaniiru. Kana malees humna namaa oomishu uumamaa fi qabeenya maallaqaa gargaaramanii michoomaan hojii hojjechuu qabu jedhu. Now it is quite clear that LDCs being commodity driven need to move forward in the development paradigm. Akka ifatti amma mul'ataa jirutti biyyoonni guddina xiqqaa agarsiisan misoomaan guddachuuf oomisha qaban irratti hirkatanii deemuu qabu. Yeroo rakkisaa ta'e kan dhukkuba COVID-19 kanatti waan hundumaa waan cufameef jecha oomisha qaban illee gurgurtaaf ergachuu hin dandeenye kan silaa isaan guddisu kana turee jedhaniiru. Gargaarsi addunyaa duubatti harkifachuun rakkoo biraati. Sababiinsaas maallaqni kennamu hin jiru. Kan argatanis xiqqoo waan ta'eef liqaa biyyi alaarraa qabdu biyyoonni guddina xiqqaa agarsiisan kun ofirraa baasuu hin dandeenye. Biyyoota guddina xiqqaa agarsiisan jedhamee gabaasni kun tarreesse keessaa Baangilaadesh, Kaamboodiyaa, Itiyoophiyaa, Laa'os, Maayinamaar, Neepaalii fi Ruwaandaan dandeettii oomisha qabanii bifa ammayyaa qabsiisuun humna oomisha qabanii gara caasaa dinagdee gaariitti ceesisanii jiru jedhan. Hawaasni addunyaa hojii investimentii maallaqaa fi deeggarsa isaa biyyootii guddina xiqqaa agarsiisaa jiraniif godhu dinagdee isaanii akka jajjabeessu sadarkaa biraattis akka ce'u akka godhaniif jaarmiyaan tokkummaa mootummootaa kan daldalaaf misoomaa gaafatee jira. Hojjettoonni gargaarsa namoomaaf aangawoonni naannoo 2 Naayijeeriyaa kaaba gama bahaa keessatti kanneen argaman loltoota garee islaamummaan iggitamuu isaanii aangawoonni nageenyaa 2 kaleessa ibsanii jiru. Roobii darbe kutaa Boornoo ganda walkittiitti kan argamu keellaa sakatta'aa irratti garee riphxee loltootaan ukkaamsamanii butamuu isaanii maddeen kun AFP'f ibsaniiru. Kanneen iggitaman kun aangawoota naannoo 2f hojjettoota gargaarsaa tokko ta'uu malee dhaaba kamiif akka hojjetan hin ibsamne. Aangawoonni lamaan xumura torbanii filannoon naannoo bakka itti geggeeffame magaalaa Moobaar irraa gara magaalaa guddoo naannoo sanaa Maayiduguuritti deebi'aa akka turan ta'uun maddeen ibsaniiru. Erga bara 2009 Booko Haaraam hokkara jalqabee as filannoon kutaa Boornoo kun isa jalqabaati. Erga sanaa qabee namoonni 36,000 ta'an yoo du'an kanneen miliyoona 2 ol ta'an immoo qe'ee isaanii dhiisanii baqataniiru. Gaanaan COVID-19tti duula geggeessiteen lakkoofsa namoota du'anii 323 qofaa ta'uusaaf galateeffamtee jirti. Haa ta'u malee ogeessonni eegumsa fayyaa torbanneen dhufu keessa geggeeffamuuf ka jiru innaa duula filannoo vaayirasichi tamsa'uu mala yaaddoo jedhu qabaachuu isaanii ibsaniiru. Tajaajilli eegumsa fayyaa Gaanaa dhiyeenya akka beeksisetti 80% kan ta'an lammiiwwan Gaanaa maaskii kaayyachaa jiran kunis ajaja duraan kennamerraa kan gadi bu'e ta'uun beekameera. Baatii darbe pireezidaanti Naanaa Akuufo-Addoo lammiiwwan Gaanaa innaa duula filannoo muddee 7 maaskii akka kaayyatan waamicha dabarsaniiru. Hoogganoonni addunyaa 100 ta'aniif aangawoonni mootummaa sadarkaa olaanaa
sadarkaa addunyaatti duula COVID-19 geggeeffamuuf deebii kennuu akkasumas tarsiimoo dandammachiisaa qopheessuuf jecha walgahii addaa gumii tokkummaa mootummootaa viidiyoodhaan geggeessuuf jiru. Pireezidaantii gumii sanaa Voolkaan Booskreef dubbii himaa kan ta'an Birendan Vaarmaa akka jedhanitti kaayyoon walgahii addaa kun kafuulleeffate biyyoota tokkummaa mootummootaa, waaltaalee dhuunfaa, kaampaaniilee talaallii oomishan gidduutti tarsiimoo gamtaa qopheessuuf akka ta'e beeksisee jira. Associated Press akka gabaasetti walgahiin lammataaf xumuraa kan jimaata dhuftu mata duree 3 irratti fuulleffata. Qaamni addunyaa weerara kanaaf deebii ni kenna. Talaallii vaayirasii koronaa laalchisee fooyya'ina amma argameef sababaa weerara kanaan dandammachiisa dinagdee addunyaa ka jedhu irratti. Sagantaan misoomaa akka tokkummaa mootummoota qorannaa ifa godheen weerarri COVID-19 uummata itti dabalaa miliyoona 200 fi miliyoona 7 hiyyummaa hamaaf saaxiluu mala jechuun kan tilmaame yoo ta'u, lakkoobsi kunis bara 2030tti gara biliyoona 1tti ol guddachuu mala. Walgahiin kamisaa har'aa kan dhaga'ame innaa uummanni naannoo addunyaa miliyoona 1.5 ta'an COVID-19 dhumanii kanneen miliyoona 64.5 ta'an du'anitti. Yuunaayitid Isteetsi keessaa namoonni miliyoona 13.9 COVID-19 yoo qabaman kanneen 273,836 ta'an du'aniiru. Oduun galgala kanaaf qabnu kanuma. Kadhagaa jirtan as Waashingtan DC irraa kadabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Tarkaanfiin seera hojiirra oolchuu Tigraay keessatti sirna heera mootummaa hordofee geggeessamaa jiraa jedhu afaan yaa'ii mana maree federeeshinii Adam Faaraa. Muummichi ministeeraa Abiy Ahmed haala waliigalaa Tigraay keessa jiru laalchisee yeroo ittaanutti manicha mareef gabaasaa dhiyeessan ta'ullee dubbatan. Guyyaan sabaaf sablammootaa bara kanaa ka waggootaaf maqaa sabaaf sablammootaatiin daldalaa ture gurmuun dhihaatiin injifatamuu isaatii booda kan ayyaaneffame waan ta'eef adda isa taasisaa jiru Adam Faaraa. Saayidaamxootu Finfinnee irraa gabaase. Afayyaa'in mana maree federeeshinii Adam Faaraa Hewaat gocha seeraan alaarraa akka deebi'uuf irra deddeebiidhaan manni marichaa waamicha godhuufis gochoota heera mootummaa balaarra buusan irraa of qusachuu hin dandeenye jechuun ibsan. Haala kana hordofuudhaan manni maree Hewaat akka jigu qaamoleen hojii raawwachiistus beekamtii akka hin qabaanne manni maree federeeshinii murtee dabarseeraa jechuun obbo Adam Faaraa ibsaniiru. Naannoo Tigraayitti bulchiinsi yeroodhaa akka hundeeffamuuf manni maree federeeshinii murteessuusaa fi murteen kunis heera mootummaa hojiirra oolchuuf labsii lakkoofsa 359 muraa 95 ba'e bu'uura taasifachuudhaan akka ta'e kan ibsan afayaa'iin kun mootummaan garee kana seera jala oolchuuf tarkaanfii fudhate nageenya lammiileen naannoo sana jiran karaa eegen jechuun ibsaniiru. Duulli olaantummaa seeraa kabachiisuu bu'uura heera mootummaan haala ga'umsaaf bu'aa qabeessa ta'een raawwatamuusaas manni maree gamaggameeraa jechuun afayaa'iin mana marichaa Adam Faaraa ibsaniiru. Manni maree federeeshinii fuuldurattis wantoonni naannoo Tigraay keessatti raawwataman bu'uura heera mootummaatiin raawwatamuu dhabuu isaanii kan hordofu ta'a jechuun kan dubbatan obbo Adam haala naannoo sana keessatti mul'achaa jiru. Yeroo dhiyootti muummee ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmed mana mareetiif gabaasanii dhiyeessuu jedhan. Guyyaa sabaaf sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa yeroo 15ffaadhaaf kabajame ilaalchisuudhaan har'a magaalaa Finfinneetti agarsiisa aadaa eegale irratti haasawaa kan taasisan afayaa'iin mana maree federeeshinii Adam Faaraa ayyaanni bara kanaa maqaa sabaaf sablammootaatiin kan daldalaa ture gareen Hewaat yeroo inni itti injifatameen walirra ooluunsaa adda taasisaa jedhan. የዘንድሮ በዓል የሀገራችን ብሔሮች ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ayyaanni baranaa sabaaf sablammootni uummattootni Itoophiyaa mirgoota heera mootummaatiin kennameef akka hin kabajamneef maqaa isaaniin daldaluu irra darbee walqixxummaa faqaan akka itti fayyadaman dhimma kan hin qabne gareen Hewaat wareega raayyaan ittisa biyyaa kaffaleen yeroo injifatame buleesaa kan kabajamu waan ta'eef adda isa taasisa. የሚከበር በመሆኑ ልዩ ትርጉም የሚሰጠው ነው። Guyyaan sabaaf sablammootaa guyyaa itti heerri mootummaa biyyattii mirkanaa'edha. Guyyaa itti mirgi walqixxummaa sabaaf sablammootaa itti mirkanaa'edha. Kanaaf sabaaf sablammiin biyyattii keessa jiran waltajjii ittiin wal baranidha jechuun obbo Adam dubbatan. ሀገራችን ኢትዮጵያ የተለያዩ ብሔሮች ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ለረጅም ጊዜ በጋራ የኖሩባት ህብረ ብሔራዊ ሀገር ናት። Itoophiyaan biyya sabaaf sablammootniif uummattootni Itoophiyaa keessa jiraatan eenyummaa fi aadaa akkasumas duudhaa isaanii walii kabajanii ሰሳብሩ ባሮቱምሳ ኤሎሞ ቅልጡ ጃራ አባ ገዳ አብሾ ገርባ ኃይሌ ፊዳ
Maannoo Mazannir Haayila Maariyaam Gammadaa Garasuu Dhukii Asaffaa Shaaroo Namni Batar Abdii Caalii Shonee